Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Viidiyoo tana sheer naa godhaa namni ijaan agartan hunda keessanuu jazaakallahu khairan. Sheekan Oromootii fi akkasuma qeesiiwwan Oromoodha warroon hayyoota Oromoodha duree taatan keessattuu qeesota sheekonni kun dhimma sabboonummaatii miti dhimma namoomaa dhimma lubbuudhaan jiraachuu fi du'uudhaati. Harmeen gaafa harmeen teessan gaafa duututti ilmoon teessan gaafa qalamtutti Barruu yeroo takka qofa barreessanii cal jechuu osoo hin taane gabbaatanii hawaasa keessaa dhalattan kanaaf sagalee tahuun dirqama jechuudha. Gizee gargaarsa midhaan nyaataa fuudhanii deemanii fi akkasuma gartee gizee qarshii walitti qabamu qofaa miti isinitti ka haajamu. Hawaasni isin keessaa dhalattanii arra rakkataa jiru kana gabbaatanii sagalee tahuufiin mootummalleen akka waan kana dhaabu akka hawaasa kana gartee boo'icha san keessaa beela san keessaa laga isaan seenan san keessaa baasu sagalee tahuufiin dirqama namoomaati waan ta'eef kun sabboonummaa miti share naa godha.